Keeboor Multimedia Production. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan kiyya, faaruun ka Rabbii keenyaati. Umrii haga Rabbi nu jiraachise kanatti diin keenya, alhamdulillah, biyya tana keessatti ka bakka tana gahee, ulamaa'iin keenya ka aqiidatti wal hin dhabne, ka diin isatti qalbii waliin jirtu, ka waliin shakkine, akkanatti har'a walitti fo'amee Rabbi waliin nu gahee jechuu kanarratti Rabbii keenya shakkarra, Rabbii keenya faarfanna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbi ni'maa kana nurra haa tursiisu. Rabbi nurra haa tursiisu. Rabbi oliin nu haa deemu. Majlifni kun gaafa duraa kadhatan sanillee ani beekaa. Awwala looxii san ulamaan maal taana, homaa tokkummaa je'anii, kunoo zamatallee faca'e je'anii, inumaa tokkummaa je'anii, namni gariin jarjaraa, wasanni illee diigamee dalagaa walitti haa taatu jecha, diin illeen tokko malee hin jiru jecha itti fakkaattee, diinummaan Islaamaa kunilleen maali miti, tokko haa ta'u jecha nama fakkaatteeti jarjare namni. Sanirraa ulamaa'iin keenya ka'ee taariika duraa gaafa mootummaa Islaamaa Adar irraa cabsee Mililik qabatu, ummanni yoggaa sanaahiyaa jiru keenya ka Oromoo kun hedduu ulamaan keessan jiru, wanni waan taate fuudiin kana jajja'u katamaa jirti, nama Adaree kanatti itti mataa. Ummanni kun looxii tanarratti mulkiin Islaamaa gaa amma asirraa deeme, diin keenya kun ni hafa jedhanii waa 12 kadhatan jedhan. Akka nuu seenu mootummaan nu beektu jedhanii waa 12 jedhanii, waa 12n sanirraa takka masaraa beetiin Islaamaa, manni shari'aa Islaamaa ka hukmiin isaan godhamu nikaa keessa, miiraasa keessatti manni qaadii nu kennamuu jedhanii, ammallee miirasni keenya dhaalmanni kitaaba keenya nu hiramuu jedhanii, awqaafni masjidalleen akkasitti akka nu godhamu, heera nu godhamu jedhanii, damoosni qaadiitis waan akkanaa jedhanii haga 12 kadhatanii gaafsan hambaan sun jirti. Har'a hambaa sanii dhabamu jira, haa kadhannu jedhanii ulamaa'ii nama lama godhanii, akkasitti indaraaseetti hoggasni dubbanna jedhanii jennaan, akkanatti isa bira dhaquun hin ta'u. Namni 12n ulamaa'ii kun akkasii akkasii Adam Tuulaa fa'aa keessa jira rahimahullahu. Footoo ka'aatii duratti geessaa, footoo sanii ka ayyaama isinii qabanii qanii akkasi qaaxaroo dhayxanii kadhattan jedhanii, akkasii footoo san dura keessanii qanii qabanii fi qanii sanitti hoggasan xiqqoo mootummaatti waa argamanii jarjaratti jiranii, namni sun ol deemee Addis Ababaa kana Abdullaahi badee jedhanii, Soomalee irra Ogaadeen kana inni bakka bu'aadha. Barmootatti ammoo ka isa caalu achi jira. Guyyaa qaxaroo san isa bakka bu'aa jira itti dhufanii waan har'a kadhatuu fedhan, majlisni akkana nu haa dhaabbatu. Majlisul aalaan kun haa nu dhaabbatu jedhanii tokko majlisa kadhatanii, katamaalee gurguddaa kanatti bootan nu kenname, akka Adaree, akka Dirree Dhawaa, akka Asimaa, Finfinnee kana, akkanatti Bahardaar, bakka katamaa gurguddaatti bootan nu kenname. Majlisa kana dhaabbannee aanatti illee wanni kun gadi nuu bu'ee, akkasitti mana silkii godhannee kitaaba keenya katti wal gaafannee waa'ee diinaa keenya tokko kana jedhanii lafa kaayatanii, ammallee Wanni hoggas jedhanirraa Ortodoksii amma damooza qaba karaa mootummaatii eega walqixxummaa jedhame nulleef keessota keenyalleef akka kennamuu miliyoona hedduu achi kennamuu keenyalleef jedhe. Waan akkanaa hedduu lakkaawanii akka 12n akkasiisan kadhaa dhiheessan. Kadhaa dhiheessan sanirraa adoo deemtu ton qabuula argatte, majlisni kun qabuula argate. Amma namni cufanii beekallee ani hin seehu. Inni akkumatti ta'e hogga sanuu namni mala kana oofulleen waan kana oofuu nama adareeti. Haaji Turuu keessan oofanii, Abdallaa Bashii kan amma jibbamu kun keessaan dhabamu waan kana. Inni istibdaanni isaan dhabamu. Akkasitti wanni kun tittirattee dhaabbattee, eegas zamana sana jammaramtu hin beekanii. Waan yoo jedhan mootummaa warri daanyotaa hin beeku. Yoo nu waan majlisaa jennu, majlis alaan kun maal jedhanii aduma tittiratu. Dirqamaan eeguma Mallas kana jabaatee bakka godhatee sanirratti homaa damee mootummaa ta'e numaa erganii bakka namni wal dhabu kana, muulidatti wal dhabu, xalaaqa sadeenii jedhanii, quraana ammayyaa qaraan qala irratti namni wal dhabee waraana nuu godhanii, homaa qabalee nuu ajajanii, wayyoo hidhee nama walitti araarsinee adoo deemnu keessaa namni toohiida akka isin gartanitti ari'amee itti deebi'ee bakka tana ga'ee. Tana wanni waan kanaan haasa'uufi, wanni kun majlisni kun laafa miti. Damee mootummaati, waa tokko laalaa waan seera qabaati. Hulaan maqaa shari'aatiin banamtu dur taqaadii malee hin jirtu. Taqaadii sanuu hedduu firdi beetiin lama mootummaa takka keessatti maal jedhanii rakkoon islaamni kun jabaa rabbi addiinu yuclaa walaa yuclaa alayhi, firdee biteen lama hin jiru jedhanii, adoo takka biraa kuffisna jedhanii iyyee muslim zamana Haile Sillaasee sanis homaa salaam salfii bahee wanni jiru dhaqee hafee, Dargii keessatti akkasuma hafee bustaan itti deemee in darbina jedhanii firdi beetiin lama jiru jechaan cinqaan hafee. Ammallee gaafu Mallasis asuma jirraa gizee Shee Abdurrahmaan Muudaa jira kan gaasuu gidaadaa jiru san asitti wal gahamee kutaa cufarraa dhiiraaf dubartii tokko as yaamanii taxbiiqa goona, qur'aana fi immoo higga mangistuu jedhanii gaafisanillee biruma tetteenya. Amma waan diinaa keessaa dur ayata dur itti dalagamu kaafellee yoo dubbannellee itti dhiifnee kana keessatti dubbatuu miti. Ayata sadii afur ka dur dalagamu ka amma zamana kanatti dalaguun seeratti hafe adoo yaachaftiifnellee wanjala hin qabu, huma hin qabu. Wanni kun akkana tira ta'a dhufte. Gizee awwalaa seenaa Dargii san namni tokko salaata jedhanii akkana gaggoggodhatanii namni akkana je'ee daadiyoona kana keessaa dubbate. Namni abukaattoo hin qabu, diin kuni majlifni hin jiru, nama waan akkanaa kana raddii godhanii arganii adoo ijtimaa'a qabaannee je'ee namni gasila dubbiin tun akkanitti hin haftu jedhanii dubbatan. Wanni an kana haasa'uuf amma abukaattoo diinan islaam majlifni kun sani rakkootti dhuftu alalaqalli dheengaddaa huni gartan gaafuma sa'aatiin gudamu diigamu dubbatanii waan jedhanii duniyaa irratti dubbatameeti. Maaltu tana ta'e jecha dubbatan, majlisa dubbate. Adoo majlisni kun jiraatu baatte namni hafuura baasu hin jiru. Kanatti beektanii majlisa kana nicmaa rabbi nuu godhe itti shakkar'uu ruuhiin qabu. Namni biyya teenya kana dura akka waan bakka baasu ka tashtiitan diinaa kana ulamaa'in bakka jiru gaaddisa jalatti bakka jirutti masaajida duri barsiisee gorsa ima godhaa. Tuuttootti wal ga'uu qabu, bakka itti wal ga'uu qabu akka waan mataa hin qabneeti, akka nama qaama jasa mataa hin qabneeti. Kuni ni'maa rabbii shakkara'a. Ka Rabbi walitti nu qabee mataa nu godhee, nama walitti nu qabee, waan diin kana mee akkamitti jennee mushaawaraa diin goonu kana, ni'maa hagana ga'u kana shakkara'a, ifirrallee itti wallaalina'a, dammaqaa. Biyya keessa jirtanillee Rabbi silxaanii ulamaa'ii ni kennee, gizee cufa tan shaaramne, tan shaaramne, ka namni hin shakkine, namni bakka keessa jirtanitti cuftinu fuulduratti isin laalee, Rabbi isin shuumeti, shuumannaa ta namaa adoo hin tahin Khaaliqni isin shuumetti, namni diina isatti isin caqasee lubbuu ifiitiin diina keenya keessatti ulamaa'ii keenya jala deemne jedha. Waan sanii gaafa dheengadda Ahbaash akkas jette san asii dirree Shawseenii gabbu'anii dubbiin namaan deemtii waan cufa namni je'a, bakka akkanatti dubbillee ilaallatuun gaaruma, dubbiin takka dubbatamte je'an. Waan Ahbaash deemtuun kana fudhadhaa jechaan dubbatamte dirree Shawseenitti walgaatti. Nagaa isinii dhufne, misooman isinii dhufne, diinan isinii dhufne, nurraa fudhattanii biyya jennaan, Hasan dhaamolee ka fuqraa, Hasan dhaamolee ka fuqraa sun gaafsan ni jira. Misooma jettan, waan jaalannu isinirraa fudhan. Nagaa jettan, waan barbaannu isinirraa fudhan. Diinaa Rabbi ammoo isinii miti, ulamaa'ii keenyarraa fudhanna jedhe. Namni sun. Inni akkanatti diin namni diinaa Rabbiitiin deemu ulamaa'iidha. Nama san kalimaa tanaan dhiiroo Rabbi rahmata godhe nyaafi jechaa kajeelaan. Kalimaa tanaan gosan gizee san keessatti dubbii tan akkana jechuu isaati. Rabbi rahmata isaa godhuu kajeelaa. Akkanaa wanni diin kun ardi irratti hafee gizee rakkinnaa cufa hafeen ulamaa'ii keenya Rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Ka muka jalatti rakkoo cufaan akka amma nu qananii qabnu kana hin qabne, ka diinan gariibi akkasitti ulamaa'uma kanatti lafa qabsiisee diin hambisee nuun ga'e, ammallee sanumaa. Keebor Multimedia Production.